Haa ta'u, namni carraa fi gubu jira jechuu. Hara hundaanuu dhiira meeqaatu carraa fi gubu jira. Abbaa abaluutii, ana abbaa abaluuti naan ja'a jeeti maqaa moggaafatee, kanumaaniif sobeetuma bultii jaaruu didee carraa fi balleessu jira. Bar kara bultiittis ummu fulaan, ummu fulaan, dubartii irraayis haadha abaluuti, haadha abaluuti, Facebook kanarra fa'a, haadha maarree, haadha maarree, haadha maarree, hundinuu ilmoon san hin jirtu. Akkanumatti umrii fitu jiran. Carraa ofii taphachuu jechuu. Naggada keessatti haa ta'u, bultii keessatti haa ta'u, waa hunda keessattuu carraa ofii fixuudha kan namni itti jiru jechuu. لا تدع الفرصة تفوتك. Umrii teen taphatin. Carraa fixu jirta, yaa obboleettii Islaamaa. Osoo Taayiwaan keessa teessee waa filtu, wallaahi foon fuulaa sirraa dhumee jira. Dhiifamallee naa godhi, yaa obboleettii tiyya. Maqaa keenta haadha abaluutii tana dhugaa seeteen se'aa, carraan kee deemu jira. Umriin tee deemu jirti. Dur irraa isaa bimee. Nama meeqaa umrii isaa balleessaa jira. Aboo, warri wal fuudhee afaan isaanii wallaalleeti. Ka wal fuudhe walii kaa jiru kanaaf bar nu sodaachisee hiijan. Osoma akkana jettee teessu, osoma akkana jettee teessu, guddachaa deemti. Wallee xiqqaachaa deemtiin se'aa itti fakkaattee, isiin ammoo guddachaa deemti umriin isii. Umriin isii kam taate? Dubartii faa daftee guddatti bar. Ni guddatti. Si galtee forsaa yeroo teefirraan fixin. Yaa dhiira, yaa dubartii, yaa warra carraa kee balleessaa jirtu. Nama hedduu jira فرصة العمر. Ibaa'odaan ta'uu badha warra ja'u jira. Yeroo boodaa ani amma ganaa ijoolleedha. Umriin tiyya ganaa, ani ganaa ijoolleedha. Ati amma laal, salaataas nurraa dhiisa. Kanaas dhiisa. Toobaas booda toobanna. Booda salaataas salaanna. Umrii ifii taphachuu jechuudha. Umrii feetiitti nama meeqaatu umrii taphachuu jira jechuudha. Dhiiraas hoggaa fudhanne, dubartiis hoggaa fudhanne jechuudha. Keessaafuu kara bultii jaaruu kana keessatti. Kara bultii jaaruu keessatti irra hedduu dubartiin hedduutu musalsala fa daawwattii beekta. Dhiira firraa tolchee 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 as ba'ee warra musalsala dalagu, diraamaa adda addaa dalagu kana agartii miti, kanuma akkanaa na barbaada jetti. Bakka ka imaana qabu agartee akkanaa jan bareedaa, akkanaa ka waan akkanaa qabu, ka hirriiba danda'u, ka maal danda'u. Bar musiibaa gaafa duraa dubartiin hoggaanii fi nama nagaa itti dhufe numa heerumti malee, cinqii hirriiba danda'u maarree danda'uun tun hin jirtu. Zaman ammaa kana hirriiba ni danda'a jira. Warra ajaa'iba nama ajaa'ibsiifti bar. Kun bareeda, hirriiba danda'a, nama akkamiinni qormaannummaan isaa isiitu kan ajaa'ibaati. Akkanaa yoo na dhufe malee akkamiin godhawee kan hirriiba hin dandeenye maal jette? Mee ilaala, ammaan tana waan ammaan tana deemaa jiru. Si galtee kanaat deema jechuun fursaa umriidhaa dabarsaa jirti. Carraa umrii isii dabarsaa jirti. Osoo teessee bareedaa akkanaa, ka bifa akkanaa qabu, ka waan akkanaa qabu, ka dandeettii hirriibaa qabu, ka maallaqaas qabu, ka maalees qabu. Umriin kutte ifit deebi'aa, daawwitiin if ilaalaa. فرصة العمر وقول آخر فرصة، يقول فرصة لا تعوض. Carraan deebine. Osoo ati kana umrii lakkooytuuti, warri bultii jaare ilmoon isaanii siin qixaxaati. Warri bultii jaare ilmoon isaanii siin qixaxaati. Ati umrii tee taphachaa jirta. Nurraa dhiisi. Bakka hin fakkaanne gadi hin naqamnu. Maal hin tattaanu. Osuma jettee ati lakkooytu. Osuma ka hirriiba danda'u na barbaada. Bareedaa na barbaada. Kakkasii na fida. Kakkasii na fida jettuuti, geelonni kee ilmoo isaanii ergatan. Ilmoo isaanii fuusisan. Warrummaan silaa ati beeytu jechuudha. Carraa kana dabarsaa jirti dubartiin har'aan tana. Gubaa jira jechuun namni. Shaba dargaggeessummaa kee fixaa jirtu. Yeroo ta'e umrii amata 25 irraa eegalta dubbii. 30 geessi, 35n deemti, 40 si geessi. Bara baluu fuudhee hiike. Ka sheekaan amanamu. Darasaan hin amanamtu. Hundin amanamu. Osuma jettuuti qixaarri umriidhaa si jalaa deema. Baaburri hoggaa kute kam? Maaliif umriin hoggaa kutte hin deebitu? Booda way silaan gaafa umriin tiyya san dargaggummaa qabutti fayyadadhee dhufa. Bultii keessattis, diinagdee keessattis, akhiraa dalagachuu keessattis. Kanaatu si mudate jechuu booda. Carraa ati irratti taphachaa jirtu kana, jana nama 100 jana jantu kana, keessaa gartee kana bareeda, kana bareeda, kana fila, ati hirriiba dandeessaa, ati maal dandeessaa osoo jettee ati kana keessa boo eeybidha. Dur dubartii waan akkanaa kana waan qabduuti. Dhiiroo, maal isaa akkam tattaate zamana kana? Dubartiin numa heerumti malee waa waan akkanaa qabdu. Carraa ifiitis umrii ifiitis waan fettu dur numa heerumti. Warrinis ammanii woon kannanii bara. Osuma gabbara akkanaa haa fidu. Ka waa qabu, ka waan akkanaa qabu jaaniiti umrii intala isaanii kochiisan. Foon fuulaa fixatti booda. Booda osuma deemtuuti khalaas 35 40 dheeyti. Yeroo tanachi dheeyte khalaas. Rabbi haa rahmata nu haa godhu. Haaya, carraa keetti fayyadadhu. Gariin fursatul umrii, carraa umrii tanatti fayyadachuu diddi. Ahlaama isiif dura keeyseef. Abjuu. Abjuu waan janni beeytaa? Akka geelee tiyyaa yookaan jaarsa akka abaluutiin barbaadaa osoo jettuuti. Jaartii akka abaluutiin barbaada jee ka dhiiraatis umrii fitu jira. Ka dhiiraatis numa janajjanuu malee kan hin fuune jira bara. Tanaas numa haaseessa. Saniis numa haaseessa. Namni takka 10 haaseessuu barraanis hin fuudhuchu deeme. Dhiirtinis akkana mudatti. Sii galtee, takka saahiba kiyyaatiin barbaadaa jaa qaceeltuu. Umrii kana fitu jira jechuudha. Sii galtee, حقق أحلامك, bakka teessee abjuun tee bakka siin geessu. Manaamni kaayoon tee sii kana taa'u bakka hin geessu. Diinagdeenis dalaga feeti. Aakhiraanis dalaga feeti. Barnoonninis hojiidha fedha. Wannummaan takka bakka teessee dhiisi, ani booda keessa akka sheekaa hawayyaa hawaana barsiisu natti haa fidu. Amma ijoollummaa tiyya magaalaa seeneetiin itti burraaqee burraaqee boodarra toobadhaa akkuma takka jette, amma wanna jejjennu ni jejjenna, booda kasiyyaayyaarraa nun buufne nu barbaadaa jette. Si galtee? Tanaaf حقق أحلامك, abjuu tee bakkaan gahe, kaayoo tee bakkaan gahe, bultiis jaari, aakhiraas dalagadhu, barnootas baradhu, kaayoo tee bakkaan gahe. Bak teeysee wannummaan takka bakka siin geessu. Ahlaama kee, abjuu kee bakkaan gahe. Fursaan tun sin dabrin, umriin tee deemu jirti. Umrii tee tana dhaqqabadhu. Umrii tee dhaqqabadhu baahiyya. Umriin tee dhaqqabadhu. Ani gara ijoolleen jiin lakkaawaa jirti umriin tee. Takka ijoolleen hin jirtu. Dubartiin faan umurii hoggaa himattu, yoo guddattee akhira himatte, 22 achiin dabarsitu. Tanummaan silaamata 40tu ta 50tu 22 himatti. 13ttiin heerume. Ani hanqanaan jiraa malee abaddu. Umriin isaanii 22 dabartu. Umriin isaanii 22 dabartu. Niin see ifsabu jirta malee namaa miti. Ifsabu jirta. Hoggaa namaan umriin tiyya ganaa ijoollee jettu san ifsabu jirta. Umriin si jalaa deemu jirti. Obboleettii tiyya. Mee daawwitiin hoggaa filaaltee mikiyaaja firra guurtee filaalini, akkanumatti waan firra guuraniin malee filaali. Umriin tee deemaa jirti. Geelota keetiis laali, warra bultii ijaaree qabu. Har'a eessa jiranii laali. Haadha abaluuti. Abbaa abaluuti. Kanaan hin sobamina. Si galtee, حقق أحلامك, quraanaan barachuu fedhan wayi. Nama quraana hafaze hoggaa garte. Ah, way silaananis akkana hafizate, dhiiraas ta'e dubartiis ta'e. Si galtee, yeroo gartee as deebite dhiisi, suuta baranna wayi. Si galtee, umriin tiyya ganaadha. Barnootattiis bara. Niyyaa ni qabanii kaayoo bakkaan ga'uun fedhan jechuudha. Diinagdeedhaaf ammoo namuu dhaabbachuu jira. Diinagdeedhaaf dhaabbachuu jira. Yoo maakhiraa dalagattu Rabbiin غفور رحيم, suuta toobanna wayi. Carraa fi taphachuu jiranii bara. Bar boosii ajaa'ibsiisan. وقولهم اغتنم الفرصة الأخير. ها؟ وقول fursaa akhiraa tana filadhu jaan yeroo dura afaaniin. Garuu akhira tasit dhufte kana filadhu jaan. Amma dubartii meeqa? Dubartii meeqa? Bakka tanattumaan deddeebi'a. Dubartii heddummaate, obboleeyyan kiyya. Ni dhufa kunis. Anamma heeruma irraan qabu jettiin. Kunis ni dhufa. Anamma heeruma irraan qabu jettiin. Kunis ni dhufa. Anamma heeruma irraan qabu jettiin. Yookaan akkanuma janan janti. Lafa keeyseetumatti dhiifti, keessa laalti. Osuma jettuuti amanni kunis numa deema. Lama seenti, sadi seenti, afur seenti, shan seenti. Umriin isii karaa kana deemu jirti. Kaayoon qaba wii. Si galtee, kana carraa kee fayyadadhu. Amma dubartiin TikTok irraa kana dhiichiftu tun jettee kanatti haa suuraa isii chirra keessee yookaan raayyaa irra hiiti yookaan maal gooti chirra if keessa. Wanni kun dogongoraa, booda wanni gara Rabbii deebii hoggaa jaaniin, nuti ganaa carraan keenya ijoolleedha jaaniin. Suuta toobanna. Anammaan 23, 24 seen. Anammaan gartee 20, 18 inumaa achii hunda bira isaan wayi. Si galtee, akkana jechuun dhiirtii dhiiraas ta ajaa'ibaatti jira bara, dhiiramma zamana kanaa kana. Dhiira ajaa'ibaatti jira. Rabbi isaan haa qajeelchu jaa. Kanuma akkanuma jala janu ka bultiin jaarree jira nihaayi. Tanaas ni dubbisa. Lafa qabee ta'an miskiina meeqa hidhee taa'uu ni jira. Tanaas hin dabarsu barachi. Hin dabarsu nama biraatiif. Bultii barbaaddi jeen kannu anaas si fuudha jee ta'an. Taanis anaas si fuudha jee ta'an. Dhiiraa bara. Taanis si qabee ta'an. Tanaas yeroo godhee haasayisa. Tanaas carraa kanneefii haasayisa. Tanaas carraa kanneefii haasayisa. Qabeetuma ta'an hunda. Ifiin fuudhu magaalaa seenee miidhe. Wanni jaalala jaan isatti hin dhuftu bara. Hunda jana janaa miti. Achi deemee bultiin jaaru. Kunis umrii isaa taphachuu jira. Umrii isaa bira kutee tanamaatti illee taphachuu jira. Rabbi isaa haa qajeelchu jechuudha. Du'a kasiiran hedduun warri har'aan tana dhagayaa jirru irra hedduun kaayoo ni qaba namni hundi afaaniin. Kaayoo hedduudha qaba namni. Kaayoo ni qaba hojiidhaan hin geggeessummaa. Amma ijoolleen barnoota irra zoomii seenii koo baradhu jedhani warrummaan silaa seenee baratu kunu kaayoo barnoota kana bakkaan ga'uu ni qaban. Garuu immoo hojiidhaan bakkaan ga'uutu jabaate. Kar tokko asiin janajjannitti jira. Barnootaas asiin ittuma jiran. Barnoonni eessaa sii galaree? Si asiin jaalala oofu, si asiin barnoota oofu, kaayoon tee bakka siin geessu. Si galtee kaayoon tee bakka siin geessu. Namni waan takka irra deebi'eeti waan san qaamaa qalbiin irra deebi'ee akkasitti kaayoo san bakkaan ga'e jechuudha. Fahunaaka furasul laa tatakarrar fi hayaatik. Carraa takka ta jiruu tee keessatti hin deebineetu jira. Jiruu tee keessatti carraan deebineetu jira. Dhageeffadhu Rasuulli kajabu sallallahu alaihi wasallam. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل وهو يعظه. Gurbaa tokkoon Rasuulli gorsa dhaamsa dhaameef akkana jeen, dhaga'i jeen: اغتنم خمسا قبل خمس. Waa shan waa shaniin duratti bu'aa irraa buufadhu jeen. Waa shan osoo waa shan sitti hin dhufneen duratti waa shanan sanirraa bu'aa buufadhu jeen Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. شبابك قبل هرمك. Dardarummaan ta'e osoo hin dulloomne bu'aa irraa buufadhu jeen. Dardarummaan ni dulloomtii bara. Namni guddachaa deemaa bara. Namni dulloomaa deema. Salaatuma amma sirri salaattu kana booda salaatuu hin dandeessu. Amma namoonni gariin booda hoggaa nama guddaa taane, hoggaan bultii ijaare, gaafa sin ibaadaa godha ittaame, gaafa san ibaadaa akka amma gootuu hin dandeessu. Dardarummaa keetiif fayyadadhu. Diinaggeenis, barnootaanis, bultiinis irraa bu'aa buufadhu. طيب وصحتك قبل سقمك. Osoon dhukkubsannetti fayyaa teetirraa bu'aa buufadhu jeen. Osoo dhukkubni sitti hin dhufne. Namni gaa dhukkubsate ibaaduma sanuu godhuu hin danda'u. Waan takka dalaguu hin danda'u. Osoo fayyaa qabdu, osoon dhukkubsanne, carraa kana fayyadadhu jeen sallallahu alaihi wasallam. وغذاءك وغناك قبل فقرك. Qabeenya osoo qabdu, arra qabeenya osoo qabdu itti fayyadadhu, irraayis sadaqadhu, khayrinis dalagi, bultiinis jaari, waan khayrii hundaan osoo miskiinummaan sitti hin dhufne. Illaanuu namni gartee takka tujjaarummaa qabu miskiinummaan boodarra dhuftu jettee yaadin, ni dhufti jechuudha. وفراغك قبل شغلك. Yeroo silaa busy hin tahin kana, osoo busy hin taane yeroo tanatti fayyadadhu jechuudha. Si galtee yeroo gartee boqonnaa qabdu kana boqonnaa teetiif fayyadadhu. Sammuun tee har'a wayii fudhatti. Boru sammuun tee waan fudhattu. Si galtee har'a sammuun tee wayii fudhatti, boru waan fudhattu jechuudha. وحياتك قبل موتك. Carraan amma dubbanne kun hin deebitu. Jiruu tee keessatti osoo hin duune irraa bu'aa buufadhu. Irraa bu'aa buufadhu. Bultiis jaari. Diinagdees dalagadhu. Aakhiraas dalagadhu. Ilmoo hoggaa ati duute du'aa'ii sii gootu. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akkuma jee, ilmi namaa hoggaa du'e dalagaan isaa ni dhaabbatti jee. Waa sadii dubbate. Sadeenirraa ilmoo saaliha diin sii du'aa'ii sii gootu. Ilmoo san harkadhu. Carraa keetitti hin taphatin. Si galtee? قوله صلى الله عليه وسلم اغتنم خمسا قبل خمس jechuun kun maal jechuudha? Yoo laallee ni'imaan tun osoo mokkorri gartee laal lubbuu tee injifadhu jechuudha agarsiisa, osoonii fi fatanaan sitti hin dhufne, namni osoo mokkoramne jechuudha. فإن النعمة لا تدوم. Ni'imaan fiinxa si wajjin baatu. Dardarummaan ni qotti. Qabeenyi ni qota. Fayyaan ni qotti. Waa hundinuu ni'imaan tun sii wajji fiinxan baatu jechuudha. Maaliif? لا تدوم على ما هي عليه في جميع الأحوال. Haalarra jirtu kanatti hin deemtu. Fuullummaan kee bareedaan ati gartee har'a daawwitiin ilaaltu kun akkana hin ta'u. Fuula kee jijjiirama. Sagalee tee jijjiirama. Namni jijjiiramaa deema. Namni guddachaa deema. Asilleen osoo ati gana ifiin jettee guddachaa deemta. Qabeenyi kee hamma qabdus ni kuta. Si galtee kaayoon tee hamma qabdus ni kutti. Wanni hundinuu ni'imaan hin dawaamtu jechuudha. Leennahu kamaa yuqaal min almuhaali dawaamul haal. Haalli tokko miskiinummaanis hin fiinxan baatu. Ni deemti. Qabeenyinis fiinxan ba'u. Ni kuta. Si galtee derderummaanis ni kutti. Si galtee abbaa kiyya. Sammuun tee yeroo waa fudhattu qabdimmaas. Wanni hundinuu ni deemtii takkittii tana beek. Ammallee fayyaanis yoo dhukkubsatte ni fayyita. Yoo fayyaa qabaatte ni dhukkubsatta. Takkittii tana beek. Si galtee namoota meequ jira kan ammaan tana ni dalagannaati. Nuti gartee mana jaarree bakka kanaan mana binnee dura akkas goonaa jedhaniituma lilmeeniif goggooyisaadha. Carraa isaanii amata 5 fi 6 ganna meeqa fixaa jiran. Umrii isaanii taphachaa jiran. Booda dhiiroo ilmoo sanuu ni harkan namoonni harkan nu beekan akkana ilmoo taphachuu jiran. Dura ni dalaganna jedhanii jechuudha. Tanaaf wanni hundinuu carraa qabdi baaqiyya. Sin dabrin. طيب والمال طيب والصحة تضعف. Fayyaan tee gad deemti. Maal jee Rabbiin سبحانه وتعالى؟ الله الذي خلقكم ها من ضعف. Ilma namaa Rabbiin laafina irraa uume. Ilmoon gaafa dura dhaltu nagarreessin laafaadha. Ilmoon dura yeroo dura suuta deemtu harka lamaanii fi miilaan lafarra shorroyti gaafa duraa jechuudha. Laafina irratti waan takka ofirraa deebisuu hin dandeessu. Hoggaa dura dhalatte ilmoo waan takka godhuu hin dandeessu. Laaftuudha jechuudha. Summa eegasii suuta miilaan deemti. Ol kaati jechuudha. Ol kaati. Osuma jettuuti namni kun derderummaa ta'ee humna Rabbiin kannaaf. Humna harkata jechuudha namni. Ijoollummaatti laafaa ta'eeti dhalata. Humna hin qabu, waan takka hin qabu. Osuma deemuuti humniti san irraa kutti booda. Rabbiin summa eegas booda laafina fida. Miila sadiin deemuu eegala. Hoggaan akkana jedhu ulee dhadhaabbatee deemuu eegala jechuudha. Abbaa abaluun jaanii ulee dhadhaabbatee laafinaa dhufa jechuudha. Humna dur gartee wahiin dalagu san irraa irrachaa deemti. Wanni hundi fayyaanis fiinxa akkasuma jechuudha. Humniti namaatiis bakka hin teessu. Fayyaanis bakka hin teessu. Laafaa deema jechuudha ilmi. والمال ظل, qabeenyi gaaddisa. Qabeenya jecha namaas hin tuffatin. Qabeenyinis gaaddisa, ni deema. Gaaddisni kami? Aduun hoggaa ol baatee asiin dhufte muka jala yoo teesse lakkuma aduun asiin deemtuuni gaaddisniinis deemaa deema. Akkas qabeenyi. Qabeenyaa jecha warri abbaan gariin amma abboottii meeqa kan duba intala isaanii kan nuu dide maallaqaan kana yoo fide malee, yoo nama waa qabu taate malee, ka makiinaa qabu malee, ka waan akkanaa qabu malee, ka mana bareedaa qabu malee, qabeenyi dafeen namarraa kuta. Takkitti tana beeke. Qabeenyi akka gaaddisaati. Fiixeensa ijaa uummanni keenyaa ni beeka. Qabeenyaan amma ati kaboontu kuni uummanni keenyaa akka jiru qabeenyi fiixeensaa ni deema jechuudha. Qabeenyi fiixeensa. Fiixeensa ganamaa ni beektanii miti? Ganama subii namni hoggaanii fi ka'ee ooyiruu keessa yookaan bakka wanni keessa deeme fiixeensaa jira. Hoggaa aduun ol baate fiixeensi ni kuta. Qabeenyi kasi. Qabeenya deemu jecha bultii teen balleessin. Qabeenya deemuu jecha naman tuffatin. ما يذهب يزول وينتقل من موروث إلى وارث. Qabeenyi abbaa irraa ilmoo dabraa deema. Yoo jiraates jechuudha. Wal dhaalchisaa deema, kutaa deema jechuudha. Qabeenyi kana qaba abbaa kiyya. والفراغ نعمة. Yeroon boqonnaa ati qabdu kan ilmoon busy si gootu hin jirre. Boqonnaa bara amma carraa ati qabdu kuni ilmoon busy si gootu hin jirtu. Nafaqaaf barbaadu walii fiiguudhaaf wanni takka gartee busy carraa qabdamma. Carraa yeroo qabdu kana itti fayyadadhu. Carraa qabdu kana keessatti barnootas baradhu. Carraa qabda amma, namatu hedduu jira ka carraa qabu. Dubartii haa ta'u, dhiira haa ta'u, janajjanumaan carraa isaa san fetu. Yeroo silaa qabu san bakka takka dalagaa qaba. Warra gartee dalagaa hedduun guddanne seena. Amma fakkeenyaa dubartii haa jennu. Warra dalagaan isaanii guddanne seenti. Carraa qabdi warra kana biratti. Barachuu dandeessi. Garuu bakka tana keessa TikTok fitti. Yookaan Facebook irra fitti. Yookaan YouTube irra fitti jechuudha. Carraa kee kana yeroon tun irraa laala akka jaan الوقت كالسيف إن لم تقطعه قطعتك. Si galtee yeroon akka sayfiiti. Yoo ati muruu ni baatte si murti deebitee. Tanaaf yeroo tee tana fayyadadhu jechuun. Yeroon tee ni'imaadha Rabbii sii kanne, bakka daleeytu sana carraa harkachuu kanatti bu'aa irraa buufadhu jechuun. Ilmi namaa kun yeroon tun ni deemti, busy ta'a namni. Amma hoggaa bultii ijaarte dubartiin takka dubartiin bultii qabduu fi dubartiin bultii hin qabne takkaa miti. Ta bultii qabdu mana isii kana keessatti yaaddoyti. Huccuu dhiquu, nyaata godhuu, mana xaraguu, maal godhuu, ijoollee harkatti, ijoollee irraa dalaguu, waan kana jechuun kanatti busy taati. Takka bultii ijaarraan halas mana keessa deebiti jechuudha. Busy taati asitti. Yeroo kana waan takka godhuu hin dhaqqabdu. Yeruma salaanni geegaa haa salaattu malee asiinis busy. Hoggaa isiin asiin kutte ilmoon tun asiin seenti. Tuun asiin kutti busy ta'a jechuun ilmi namaa kun. Osoo busy hin taane yeroo ammaa tana keessatti irraa fayyadadhu abbaa kiyya jechuudha. Yeroon tun ni'imaadha rabbi sii kanne ni'imaadhaan sun sirraa deemti du'a booda ilmi namaa ni dagama. Yeroo tanatti fayyadadhu jechuudha. فيجد المرء نفسه عاجزا booda dadhabuma eegalta. Fakkeenyaaf amma namni TikTok kanaatu nama dubbisuu nu kutan jaani. Amma dubartii meeqa gaafadhaa, dhiira meeqa TikTok hoggaa seene sa'a afur shaniif kuban qabu. Osuma keessa deemu, osuma keessa deemu, osuma keessa deemuuti yeroon isaa kutti. Yeroo qofa seetaa maasiyaa meeqaan achi keessaa gabbaa jechuudha. Ijji isaa waa meeqa garti, gurri isaa waa meeqa dhagaya. Akkana carraa fite jechuudha. Carraan tuni, yeroon tun ilmi namaa yeroo dadhabduu dhufa abbaa kiyya. Yeroo boodamma quraan haffazuu feeta, booda yeroo dadhabduu dhufa. Amma carra qabda. Barachuu feeta, booda ni dadhabda. Ammatti fayyadadhu. Wallaa TikTok kuni yoo seentee khayrii dhaggeeffatte أهلا وسهلا. Facebook haa ta'u, TikTok haa ta'u, YouTube haa ta'u, carraa kee ofirraa hin balleessin. Carraa kee achitti hin fixin. Itti fayyadadhu. Ani suutaan baradha. Ka quraana na barsiisu heerumeetiin booda baradha. Maaltu beeka kasi barsiisu harkachuu fi ka biraatti heerumuu kee? Carraa amma Zoom keessa jirtu tana kan ustaazonni amma if qabanii nama barsiisaa jiran kanatti fayyadadhu. Ta boodaa bakka ati itti heerumtu rahmaan qofaaf beeka. Nama ati bultii itti ijaartu rabbi qofaaf beeka. Si galtee carraa arraa harkaa qabdu kanatti fayyadadhu. Barnoota keessa jirtu kana baradhu. Yeroo ta'e hin balleessin. Itti fayyadadhu, booda ni dadhabde jechuudha. Booda عن تحقيق مآربه وأحلامه abjuu kaayooti qabdu kana bakkumaan ga'uu dadhabda booda. Nama meeqa ka mana ijaaruu hawwii qabu? Dachii bitee manarra ijaaruu dadhabee hin jiru. Ka dachii bitee manarra ijaaruu dadhabee jira. Ka dachuma sanuu bituu dadhabee jira. Ka waan takka kaayoo silaa sammuu keessaanii qabaa garuu bakkaan ga'uu dadhabe. Bakkaan ga'uu dadhabe. Hojii jijjiiruu dadhabe jechuudha. Booda kanaas si mudata. Abjuun tee bakka siin geessu. Abjuun ati har'aan tana kaayoon gartee ati kaayyattee abjuu tana kaayyatte tuni booda bakka siin geessu. Booda bakka siin geessu yoo amma bakkaan ga'u baatu. بل وحتى الواجبات التي عليه waajiba silaa sirra jiruu booda bakkaan ga'uu dadhabde. Salaatuma amma dhaabbattee salaattu kan amma sunnaa salaatii siin jedhanii diddu kana booda waajibaa teessee salaatu mudatta. Ni dadhabde jechuudha. Yaa dhukkubaan haa ta'u, dullumaan haa ta'u, dadhabbii si dhufa. Salaatuma sunnaa salaatuu hin dandeessu booda. Heddummeeffachuu dadhabda. Dhukkubaan haa ta'u, dullumaan haa ta'u, yeroon ammaa qabdu warqiidha. Gizee yeroo teetitti fayyadadhu jechuudha. Osoonii fi sirraan deemne. طيب. وقت الفراغ وضياع الفرصة التي لم يغتنمها. Guyyaa kana keessatti carraa meeqa hochiisaa jirta? Ganama waggaa lafaa kaate. Mee moo isin gaafadhe, quraana guyyatti hangam takka qabaraata? Fuuluma tokkollee ta'u, lamallee ta'u, waa godhattee guyyarraa qara'uu qabda. Si galtee guyyaan irra dabre guyyaa qiyaamaati as hin deebi'u. Guyyaan ati har'a keessa jirtu kun yoo sirraa kute qiyaamaa as hin deebi'u. Guyyaa tokkicha kee kana bu'aa irraa buufadhu. Guyyaa tokkicha kee kana bu'aa irraa buufadhu, carraa irraa fayyadadhu. Ani hin dulloomu hin jiin. Akkanuma ture namuu. Akkanuma jechaa ture namuu duraan. Har'a garuu dulloomeeti ulee dhadhaabbatee deemu jira. Abbaan kee duraan akkam ture? Haati tee duraan akkam turte? Akkuma kee kana turte. Akkuma ati har'a jirtu kana turte. Itti fayyadadhu abbaa kiyya. والحياة أنفاس معدودة jiruun hafuura hanqa xiqqaa qabdi. Hanga xiqqaa hafuura baafatan. Booda hafuurri kee ni dhaabbata jechuudha. Booda hafuurri kee ni dhaabbata jechuudha. Maaliif? بالموت ati duunaan hafuurri kee cite. Ati addunyaarraa deemnaan hafuurri kee dhaabbate. خلاص dalagachuun hin jirtu kana. Gaafii malee dalagaan hin jirtu. Rabbi riji'uunii dhaabbata booda. Yaa Rabbi, takka addunyaarra na deebisi. Dur Quraanaan qara'uu dide, har'a niin qara'a. Zikriin godhuu dide, har'a niin godha. Tiktookiin dur gartee umrii tiyya keessa fite san dhiiseetiin salaataas heddummeeffadha. Sunnaa heddummeeffadha. Kanaa dhufa booda. Booda kanaa dhufa jechuudha. Booda oggaa duute sheenaatu dhufa jechuudha. Si galtee osoo niif hin duuneen duratti baakiyya. Yeroo tana guyyaa sheenaan nama hin fayyanneen durattiif dhaqqabi. وربما لا يكون في الحسبان, itti yaanne, sammuu tee bira hin dhufne, boodaan salaata, boodaan akkas ta'a osoo jettee ati yaadini addunyaa irraa balu fudhan hin jiru. Namni osuma isiin suuraa isii Facebookaa fi TikTok irraan dhaabbattu osoo guyyaa tokko gaggodhatteen salaatiin takuttee jira. Osoo guyyaa tokkon salaatiin ta addunyaa irraa deemte hin jiru. Namni takkaan salaatiin ka boruun toobadha osoo jiru kute hin jiru. Carraan kee hin beekamu jechuudha. Booddee sheenaa dhufa. Way silaa guyyaa tokko dalagadhee dhufa jechuudha. طيب, umrii tee ofirraan fitin bilaashitti. لا ينفع, waan sin fayyanne sheenaa malee booda. Achitti dhugaa dheete sheenaa qofaa si mudata. Addunyaa kanarratti jechuudha. Ati immoo si fakkaatte malee, si fakkaatte malee, Rabbiin غفور رحيم uma jaa. Rabbiin namni hundinuu dhuga غفور رحيم nama tawbateefi. Ha, وقل لعبادي أني أنا الغفور الرحيم. Rabbiin akka jedhage, gabroottan kiyyaan an dilii namaaf hin araaramaa ji'inii jeeti. Ha, وأن عذابي هو العذاب الأليم. Wajji deemti dubbiin. Nuti har'a rahmata qofa fudhannee azaaba dhiibne. Nama qaalii isaa dide Rabbiin qixaaxuun beekamaadha. Tanaaf carraa kee kana fayyadadhu. Wallah, akkatti fuula Rabbii dheeytu hin beeytu. Tanaaf dalagadhu har'a. Umriin tee taama 15 jettu ta'if xiqqeessitu, feetu 20 sijii, feetu akka feete himadhu, garuu gara du'aa deemu jirta. Mee qabrii gaafadha. Shabaab meeqaa dhumee jira? Namaa mataa dhuma. Kan guyyaa tokko du'a, kan sa'a takkaatii du'a, kan amata 15tii du'a, kan amata 20tii du'a. Umriin nama guddaa fi xiqqaa duutiin qabdu. Duuti xiqqaa fi guddaa ama 60 70 namni sii kan hin jiru, hin beekamtu. Tanaaf carraa kee kanatti fayyadadhu osoo hin sheenane. فالفرصة إذا لم تنتهزها, yoo carraan kee kuni yoo irraan fayyadatin, bultii ta'uus irraa jaartee, ilmaanis diin irra guddiftee, diinagdeedhaas dalagattee, aakhiraas yoo dalagachuu baatte, hii booddeen sheenaa dhufa. طيب, booddee sheenaa dhufa. إذا فتح لأحدكم باب الخير, hulaan khayri dhugaa sii banamte, daddafii seeni. Dubartii, oggaa namni Rabbi sodaatu amala gaarii qabu si dhufe, dafii bultii ijaare. Hulaa khayriiti Rabbii sii banee beekadhu. Khayriidha Rabbiin oggaa sii fide bultii ijaare. Geeleen tiyya akkas turte, maallaqa akkasii irraa nyaatan hin jiin, sun ka nyaati kabiraati. Qubni kunuu harki namaa tokkoo miti. Barsheeninis akkana nama godha. La, ka Rabbi sodaatu filadhu. Oggaa dura filattu. Ka amala gaarii qabu. Eega filatte, hulaan khayrii sii banamtee, bultiidhaa namni hulaa si dhodhoinaan ka fuula bareedaatiin barbaada. Ka maarree danda'uun barbaada. Ka akkas danda'uun barbaada. Dubartiin haala kanan turre haateefaa gaafadhu deebi'e. Harmeen tee gaafa duraa akkanan turre. Hayaa qabdi. Dhiirti oggaa hulaa dhodhoite numa ka heerumti malee waa'ee dila ati gagguurtu kana namni gagguuru hin jiru. Hulaan khayrii oggaa sii banamtee itti fayyadadhu. Kottu barnoota baradhu oggaa siin jaan, hulaa khayriitii seeni, dafii baradhu. Oggaa Zoomii si naqan, WhatsAppiin haa ta'u, kara fedheen haa ta'u, waan san irraa fayyadadhu, hulaa khayrii Rabbi sii bane. Fursaa harkattee hajjiin sii laaffannaan irraa bu'aa buufadhu. Umraan sii laaffifnaan, sii laaffannaan bu'aa irraa buufadhu. Yeroo Rabbi sii laaffise salaata sunnaa heddummeeffadhu. Hulaan khayrii sii banamnaan. Yeroo gartee nama sunnaa heddummeeffadhu yoo Rabbi sii laaffise. Waan hulaan khayrii sii banamnaan irraan deebin. Du'aayii yoo sii banamte du'aayii heddummeeffadhu. Huluma khayrii ta sii banamte ifitti hin cufin. Itti jabaadhu. Dandeettii soomanaa yoo Rabbi sii kannees, tawaa hundaa Rabbi sii kannees. Dhaggeeffadhu. Sii galtee balbala khayrii ta sii nama oduu dubartiin soggaa heerumte oduun taane gagguurti. Akkana na godhe, kun hirriiban danda'u, kun dhiirtimmaa hirriiban beeytu, dhiirtimmaa maarreen beeytu. Kana sitti haasawan. Dhiirti durii fi taammaa maaltu adda godhe? Durii saateetii heerumteetuma si dhalte. Warri keessan kabajumaan heerumteeti ilaa har'aa kabajumaan abbaa kee jala jirti. Maaltu namarraatiif isan adda godhe? Namni yoo iimaana dhabuu qofa. Nama gartee anfariiraa dhiiraa fi dubartiirraas Rabbi isinirraa qabu. Warra anfariiraa waan akkanaa haasawa. An dhugumaan isinitti hima. Namni Rabbi sodaatu, namni hayaa qabu bultiis ni jaara malee waan akkanaa haasawu. Dhiirtimmaa hirriiba hin dandeessu. Dhiirtimmaa akkasi, dhiirtimmaa eessa garte ati addunyaa hunda? Addunyaa hunda eessa garte? Hirriiba hin beektu, maarree hin beektu. Ati maaltu si... Ahaa, waan Facebook irra laaltu kana waa balaa si barsiise. Taa'i dubbiirraa. Si galtee hul balbala khayrii Rabbiin sii bane itti fayyadadhu. Bultiin ni'imaadha. Rabbiin xiiba si dibuun dhiirti takka dhuftee si gaafachuun ni'imaadha. Si galtee ni'imaa tee tana itti fayyadadhu. Haraam osoo hin taane halaalitti. Halaaliif fayyadadhu. Ilmoo du'aa booda du'aayii sii gootu hirkadhu. Rabbi siif haa kennu. Haaya! Carraa kee itti fayyadadhu abbaa kiyya. Faqtanim itti fayyadadhu. Albaab falyusra hulaan hoggaa sii banamte osoo hulaan hin cufamne fiigi dhaqqabadhu. Hulaan miciyoo takkaa jette gaaf tokko mana jaartee waa hunda gootee irraa fixxe. Umriin tiyya amma amata 40 geesseetti. Amma mana san eenyuun naa wajji keessa galaa jette. Amma mana san eenyuun naa wajji keessa galaa jette. An amma umriin tiyya 40 geesse. Si galtee yeroo carraa jira. Maa yaftahillaahu linnaasi min rahmatiin falaa mumsika lah. Rabbiin yeroo rahmata sii bane, hulaa Rabbiin sii bane osoo sitti hin cufamne irraa bu'aa buufadhu. Balbalti ni cufamti. Hireenis ni cufamti. Balbalti hireetiis yeroo hunda namni dhufeetuma warra gartee si janajjanu yoo taate hin beeku an. Kun yeroo dabarfachuu deema. Ammoo namni bultii deemu yeruma takka dhufa. Rabbiin sif fida. Rabbi kadhattee hoggaa Rabbiin sif fide nama Rabbi sodaatu taanaan qeebaladhu. Sharxii haasoytu kana narraa dhiisi. Maarree kakkasii kakkasii ifiin tolfattu. Horofarraa tolfadhu yoo sii ta'e. Horofarraa tolfachuu ni taati dhiira. Nama diinna fidaa hoggaa jan amma hedduu warra nu ajaa'ibsiifte. Nama diinnaa barbaadaa jan hoggaa nama diin itti fidde kuni waan akkanaa hin qabu. Kuni maal akkas hin qabu. Kuni maal akkas hin qabu. Taa'i osoo hulaan sirraa hin cufamne itti fayyadadhu. Barnootas haa ta'u diinagdees haa ta'u jechuudha. Faqtanim kamaa yaquulu lak ra'uufu rahiim sallallahu alaihi wasallam. Akka ergamaan Rabbii siin ja'u, ergamaan Rabbii ka Rabbiin rahmata namaaf godhee erge akka siin ja'utti fayyadadhu. Anaami ka jechu jiru ergamaa Rabbiin ightanim khamsan, waa shan osoo waa shan hin dhufne irraa fayyadadhu siin jee. Osoo waa shan osoo waa shan hin dhufne irraa fayyadadhu siin jee jechuu. Maaliif osoonii fi yeroon san hin dabarre akkuma reefu dabarsine. Fayyaanis ni deemti. Dardarummaanis ni deemti. Maaleeninis ni kuta. Miskiinummaa boodaan dhufa. Takkitti tana beeki. Waa shanan kanarraa dafii carraa keetti fayyadadhu, dardarummaan osoo hin dulloomnetti. Sii galtee umriin tee osoo sirraa hin deemnetti. Waan si fayyadu diinii fi duniyaa keessattis dalagadhu. Laa tudayyi, yeroo tee hin fixin, fillahwi, tapha keessatti, barca bocol, TikTok keessatti, Facebook keessatti, jana jana keessatti, wallaabi washahawaat, fedhii nafsee jala deemuun. Dhiirtii har'a si jana janee gabbuusee si hojii qunnamtii godhu kuni Rabbii wal si dhoorku jira. Hiree teetillee balleessu jira. Lahwii keessa jirta. Maasiyaa guddoo keessa jirta. Walaa taqrabu zinaa. Dilii gurguddoo irraa zinaan. Si galtee waan kana yeroo tee kanaan hin fixin. Kun sin sobin. Kana meeqa dubartii meeqa dhiira meeqa ta bultii dhorkite waan akkanaati. Sagaggaalummaa, ganda keessa deddeemuu, janajjana, qunnamtii haraam. Wanni bultii namaa dhorkite kana, qunnamtiin haraam dubartii meeqa manatti hambifte. Osuma kaanis gabbuuftee wajji rafu, kaanis gabbuusee wajji rafuuti booda ka hirriba danda'u nu barbaadaan dhufti. Maaltu kana fida? Sagaggaalummaa. Namni naamusa qabu, ka kabajaa qabu bultii isaa ijaara. Jaari bultii tee nama Rabbi sodaatutti, yeroo teetti hin taphatin. TikTok sin fayyadu, Facebookni sin fayyadu, musalsallee ati har'a daawwattu sin fayyadu, shiishaan ati teessee burbur godhaa ooltu kun sin fayyadu. Muuziqaan ati gurra keessaa iyyisiisaa ooltu kun sin fayyadu. Carraa kee itti fayyadadhu jechuun. Maaliif? Inna shabaab huwa zamanul amalil jaad. Dardarummaan dhiiraas ta'e dubartiis ta'e yeroo irraa bu'aa buufatani. Har'a humna qabda. Salaata hanqa feete salaatuu dandeessu, sunnaadhaas. Soommanuu dandeessu. Khayrii dalaguu dandeessu. Diinagdee dalagachuu dandeessu. Haa? Waa hunda godhuu dandeessa jechuudha. Itti fayyadadhu abbaa kiyya. Itti fayyadadhu. Li'annahu fatratu quwwa. Humna qabdaarra. Bultii jaartullee bultii bareeddu jiraachuu dandeessa. Yeroo har'a humna qabdu kana jechuudha. Osoo hin dulloomne, osoo humna hin dhabne, ibaadaas godhadhu, khayriis dalagadhu, diinagdees dalagadhu, barnootaas baradhu, waa hunda dalagadhu jechuudha. Maaliif? لأن الفترة قوة بين الضعفين. ضعف الطفولة laafinni ni dhufa. Yeroo ijoollummatii fi yeroo gartee sheekuu kaa waggaa dulloome namni. Namni waggaa takka dulloome jaarsi namni kana jaan. Dhiirtii yeroo lama qabdi jan. Takka yeruma taa'ee akkuma sareetitti duutuu jira jan. Dulloomee fixatee jechuudha. Maaliif waan akkana as keessan, waan kana kararraa fuudha, waan kana akkas godha, kana mudata. Boodani dullooma namni, dhiiraas ta'e dubartiis ta'e, yaa'ii guddataa'u. Yeroo gartee osoo hin dulloomnetti, abbaa kiyya, humnaarra dandeettii qabdu kanatti fayyadadhu. Arra soommanaas ni dandeessa. Sunnaa heddummeeffachuu dandeessa. Du'aayii heddummeeffachuu dandeessa. Waa hunda dalaguu dandeessa. Dinagdeedhaanis humna qabda. Ni dalagatta. Ilmoo guddisuu taatus humna qabda. Arra borummoo wanni kun ni deemti. Ni deemti. Akkuma abbaa keetirraa deemtetti. Akkuma haadha teetirraa deemtetti atis sirraa deemuun beekamaadha jechuudha. Tana qofaa miti. فإن لم يغتنم العقل ni deemti. Namni waa irraanfachuu guddisa. Sammummaan irra waa fudhattu tunuu booda waa fudhachuudhaan gatti. Sammuun tee taarra waatti haffazdu, ta waatti fudhattu kuni booda waa fudhachuudha dadhabdi. Sammummaan tee tunuu booda waa fudhachuu dadhabdi jechuudha. Maaliif? Hasaraataa dhufa booda sheenaa. Nama meeqaa sheenaa jira amma gaafadhaame? Siraan gaafa ijoollummaa ulee barsiisaan na tumee jecha barnoota dhiisu baadhee ji'ee namni meeqa amma sheenaa jira? Silaan gaafa dura warri keenyatti na dirqu baradhee ji'ee nama meeqa sheenaa jira? Sheenaa jira jechuudha. Silaa dur sirritti baradhee, silaan barnoota dur sirritti hubadhee ji'ee namni meeqaarraan tana sheena'utti jira jechuudha. Osoo niifin sheenooyneen duratti baaqiyya if dhaqqabii. ولقد رغب النبي صلى الله عليه وسلم بأن تكون مرحلة الشباب في حياة فرد مليئة بالطاعة. Maaliif? Rasuulli kajeelchiseeti dardarummaan tuni, namni gaa dardarummaa qabu, sadarkaa dardarummaa keessa yeroo jiran tuni waa hedduu of keessaa qabdi, humna qabdi, hamilee gaarii qabdi, waa hunda dalaguu dandeessi jechuudha. Yeroo gartee umriin isaa namni osoo amata 30 hin dabarre, sakkaa'u gartee amata 40 wal hin dabarre, yookaan gara gara 50 achi hin kunne, yeroo tana keessatti ibaadaa dande'a, waa hunda dalaguu dande'a. Yeroo tana keessatti bu'aa buufadhu. Rasuulli kiyya صلى الله عليه وسلم سبعة يظلهم الله في ظله, nama torba Rabbiin isaaniif gaaddiseessa, gaaddisa gartee arshii Rahmaan jalatti guyyaa gaaddisni hin jirre suni jechuudha. Sanirraa شاب نشأ في عبادة الله, dargaggeessa dhiiraas ta'e dubartiis ta'e, ijoollummaarraa dardarummaarraa ibaadaa keessa ka guddate, ibaaduma keessatti ka irree baase jechuudha. Nama ibaadaa keessa guddate kuni gaaddisa san jala ta'a. Takkittii tana beeka. Gaaddisa arshii Rahmaan jala ta'a. Dardarummaa tana dardara Rabbiinis ni fedha. إنهم فتية jeeban Rabbiin. Ummanni gartee amata 309 rafe suni, ahlul kahfiin suni, dargaggeessa. Ummata dardara jechuun nama umrii isaanii dardara. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى jee Rabbiin. Akkasi jechuun dardarummaa tana keessatti barnootaas baradhu. Khayrii hunda dalagadhu baaqii jechuudha. طيب, zikrii Rabbii guddisuudhaan ibaadaa Rabbii godhuun. فيا حسرة الرجل منا الذي تجاوز 30 عاما, namni ama 30 dabre, amata dura dabre saniif sheenawa. Amma amata 20 dabarse ijoollummaarraa ka dabarseef sheenawa. Kan amata 40 dabre waan sanii gadiitiif sheenawa. Ka 50 ka sanii gadiitiif da sheenawa. Namni hundinuu kana sheenaa qabdi jechuudha. Osoo achi geenyeen duratti if fayyadadhu baaqiyya. أما الفرصة الثانية, fursaan lammataa, carraan fayyaadha. Fayyaarraa bu'aa buufadhu osoon dhukkubsanne jechuudha. أي أن تظفر بالوقت الذي تكون فيه صحيح الجسم, yeroo fayyaa qabdu osoo dhukkubsanne. Hin beeytu guyyaa dhukkubsattu. Arruma khayrii salaataas heddummeeffadhu, sunnaa adda addaa si galtee, quraanaas, zikriis, dalagaa dinagdeetiis arra dalagadhu. Arra fayyaa qabda, guyyaa dhukkubsattu hin beeytu jechuudha. Dirree gartee ibaada khayrii keessatti dalagan keessatti jabaadhu. Maaliif? ولا تؤخر فضيلة من الفضائل, waan silaa sadarkaa qaba dalaguma sadarkaa qabdu boodanaansin, dalagaa sadarkaa qabdu firraa boodanaansin. Abbaa kiyya, Arra yeroo arra qabdu tana fayya qabdaami leeylii salaati. Sunnaas rakaa 12 guyyarra salaati. Fakkeenya subiin duratti rakaa 2 salaati. Zuuriin duratti rakaa 2 2 4 salaati. Boodarra lamatti salaattadhu. Sii galtee Maghribaan booda rakaa 2, ishaa'ii booda rakaa 2 yoo salaatte 12, leeylii yoo itti dabalatte, duhaa yoo itti dabalatte waa hedduu dalagaa jirta jechuudha. Si galtee carraa tana fayyadadhu fayya qabda soommanuus ni dandeessa. Yeroo soommanaa akka Arafaadhaa, akka Shawwaalaa, akka Sha'abaanaa, akka gartee fadiilaa waan qabu kana rabbi sii laaffifnaan isininaa fi kamisa yookaan guyyaa tokko soommantee tokko furu kanarraayis fayyaa qabdu tanarraa dalagaa kheyrii heddummeeffadhu akka ajiriin guddoon sii barreeffamtu dalagaa kheyrii heddummeessi ammoo sadaffaan os qabeenya qabdu kana keessatti osoo miskiinummaan sitti hin dhumne rahima keetiinis maxxanfadhu kheyriinis dalagi hajjiinis godhi hajji waajibaatiinis godhi si galtee waan kheyrii hundaan dalagi hulaa kheyrii hundaan hojjedhu maallaqa ara rabbi sii kanne kana osoo miskiinummaan sitti hin dhufne osoo niifin gartee waan dhabne rabbii keetirratti veeysisi Yeroo qabeenya qabdu kana irra sadaqadhu, khayriin dalagi, zakaas baasi, waa hunda dalagadhu jechuu. Afraffaan yeroo gartee boqonnaa qabdu yeroo teeti fayyadadhu. Janajjanaa fi intarneetaa fi kana yeroo teen fixin abbaa kiyyan gubin barnoota baradhu seeni. Yeroo kana muhaadaraa faa dhaggeeffachuun, quraana dhaggeeffadhuun, quraana dubbisuudhaan akkasuma zoomii keessatti warri barachaa jirtanis karaa biraatiinis barnoota adda addaa jabaadha yeroo teessaniif fayyadadhaa jechuudha. Tan xumuraadha osoon duuneen duratti jiruu teetirraa bu'aa buufadhu. Osoon duuneen duratti guyyaa duutu hin beeytu. Ha? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jee? Alladhii khalaqa al-mawta wal hayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Rabbiin du'aa fi jiruu wanni uumeef isin mokkoruufi. Eenyutu khayrii irra hedduu dalagataa? Dalagaa dalagu eenyu sirritti rabbii jecha niyyaa tolchee dalagaadha. Ayyukum ahsanu amalaa jee bar rabbiin ka dalagaa heddummaatu hin jenne ka dalagaa bareedduu irra dalagu jee. Dalagaa bareedduu Ha? Dalagaa bereedduu dalagadhu osoo gartee lubbuun jirtu yaa leeytanii qaddamtu li hayaati osoo hin jenne way osoon jiruu tiyyaaf dalagadhee duraan dabarfadhe osoon jiruu silaan duraan osoon jiruu tiyya keessatti bu'aa buufadhe osoo hin jenneen duratti arra bu'aa buufadhu arra carra qabda wallah wallah arra carra qabda arraan tana irraa bu'aa buufadhu khayrii dalagi fayyaa qabdu tana wallaahi boru Abalu kaleessaa akkas ta'e, abalu maaltu ta'ee malee namni hundi dhukkubaa dhufa jechuudha. Ani hin dhukkubsadhu hin jiin. Hoggaa kana utaaltu kana ka dhukkubni hin dhufne hin seeni. Addunyaa keessatti mokkorri ni jira, dhukkubsachuu jira, fayyaa jira, qabeenyaa jira, miskiinummaa jira, waa hunda beeki irraa barnootaas baradhu jechuudha. Tayyib fursaa gartee Ja'affaa irraa gaggabaabsinee haadha abbaa kee tola itti ooli. Haadha abbaa kee kaddamadhu. Osoo jirtuu har'a kaddami. Tolatti ooli jechuu. Akka gartee in aadam alfuras fursaan guddoon haadha abbaa kee kaddamtee jannata isaanii wajji seenuudha. Haadha abbaa kee kaddamtee tolatti ooltee isaanii wajjin jannata seenuudha. Haadha abbaa kee kaddamtee isaanii wajjin jannata seenuudha abbaa kiyya. Kuni carraadha. Sin dabrin. Haadha tee kaddami. Ha? Abbaa kee kaddami. Carraa kanatti fayyadadhu. Haadha abbaa kee kaddami tolatti ooli jechuudha. Booda ni sheenoyta. Man adraka abawayhi indal kibar ahaduhumaa aw kilaahumaa ha? Isaanii gartee haadha abbaa isaanii irraa abbaa haa ta'u haadha haa ta'u isaanii dulloome tokko yoo rabbi sii jiraachise moo isaan lachuu jiraatan haa ta'u tolatti ooli kaddamii boodani sheenoytu hoggaa isaan addunyaa irraa deeman sheena'uun keen oolamu jechuu osoon sheenooneen duratti haadha abbaa keetis kaddamadhu tolatti ooli torbaffaan badii guddaa dalayte tawbadhu khayrii boodaan fidi hoggaa badii dalayde khayrii boodaan fidi Qaala Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akki jee inna saahiba maal jee la yarfa'u dhulma jee aaya wa atbi sayyi'ata alhasana badii guddaa dalayde khayrii boodaan dalagi toobadhu gara rabbii deebi khayrii heddummeessi jechuudha. Torbaffaan Ha? Torbaffaan torbaffaan umrii tee keessatti hamma jirtu keessatti barnoota si si fayyadu waan bu'aa sii qabu baradhu. Bu'aa waan sii qabu baradhu. Barnootas baradhaa gara rabbii deebi'aa haadha abbaa keessanitti tola oolaa osoo boodan sheenooni akka ilmoon teessan tolatti ooltu. Tokko tokko jee bakka haadha abbaa tanatti xumuruudhaaf duratti qaadii biyya tanaati. Suudii tana keessa jechuudha. Tokko dhufeeti ilmootiyyaan na dhehee jee himate. Ilmootiyyaatu na tume jee. Qaadichi gaa isa laalu beekee jira. Boru koottuu jeen. Maaliif akkas jettaanii jaaniin warri bira taa'u jennaani waa adda baafachuufi jeen. Ama 30 dura inni kun abbaa isaa dhehee jira. Ama 30 dura. Borumtii dhufee waggaa gaafatu aboo ati ama 30 dura kanatti abbaa kee hin dhooyne jennaan ee dhugaadhaa jee. Gartee abbaa isaa ama 30 dura tumeeti inninis ilmoon isaa isa tumamte. Haadha abbaa keessan jecha gaxaantii kuma rabbiin jee walaa taqul lahumaa uff ish gaxaantii jecha gaxaantii hin jiinaan. Haadha abbaa keessan tolatti oola khaddamadhaa du'aa irraa fudhadhaa akka ilmoon teessan booda isin khaddamtu ilmoon teessan tolatti ooltu. Haadha abbaa keessan ogaa gargaartanis ittiin himatinaa numa kannaaf rabbumaa jecha gargaaraa tolatti oola illaa isinii fi qabeenyi keessanuu kasaaniiti rabbiin gartee nu haa qajeelchu carraa keessaniif fayyadadhaa dhiirtiniis dubartiinis yeroo tee umrii tee dhaqqabadhu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.